addi bilisummaa oromoo obbo Daawud Ibsaan hoogganamu tumsaaf walubannaa dhaabilee oromoo jidduu jiru cimsuudhaan dantaa ummataaf akka hojjetu ibsarraa magaalaa finfinneetti kenneen beeksisee jira. Waligaltee agayya torba mootummaa Itoophiyaaf abbaa obbo Daawud Ibsaan hoogganamu gidduutti mallatteessame bu'uura godhachuudhaan hoggansa dhaabichaa dhiyootti gara biyyaatti galuuf simannaa taasisuudhaaf koreen sadarkaa giddugaleessaatti namoota 12 of keessaa qabu hundaa'ee sochii simannaa jalqabuusaa jirri dhaabichaa ibsarra hoteela ililliitti kenneen beeksisee jira. Muktaar Jamaaltu achirraa gabaase. Addi bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu erga jila tokko gama biyyaatti ergeetiniin mootummaa wajjin mariin taasifamuu fi uummata dubbisuu eegalee as hojiilee bal'aa hojjetaa jiraachuudha. Hadda ibsa gaazexeessitootaaf Finfinnee hoteela ililliitti kenneen kan inni ibse. Ibsa kana keessatti bu'aa bahii dhaabichi sochii qabsoo keessatti yeroo dheeraadhaaf taasisaatiniin ture kan yaadachiisan miseensi shanee gumii adda bilisummaa Oromoo obbo Ibsaa Nagahoo hojiilee hanga ammaatitti mootummaa wajjin hojjetamanii fi marii taasifamaniin waan abdachiisaa obbolummaadhaa fi miira aantummaatiin mari'atametu jira jedhan. Marii bal'aa gaggeessine walubannoota gaarii nageenye jechuudha. Sanarra hirkachuudha jilli kuni as dhufee egaa as dhufees marii haala fireemoota oolchuu gaggeessine. Wanti hubatamuun irra jiru bakkatti irratti walii galtee wal gargaaruu dandeenyu wal gargaaruudhaan uummata Oromoo maarjinaalaayizdi ta'e kana ikoonoomikaalii poolitikaalii gara humnaamutti akka tarkaanfatu godhu irratti qooda fudhachuuf. Obbo Ibsaan sochiilee qabsoo Oromootii fi dhimmoota yeroo hedduu irratti gaazexeessitootaaf ibsa kan kennan yoo ta'u gaafilee gama gaazexeessitootaatii irraa dhihaate illee deebii kennaniitiin hin jiru. Gaafii adda bilisummaa Oromoo dhiheenna kana kaafaa wajjin akka tokko meetiin hojjetu uummatarraa gaafii dhaga'amaa jiru kana dhaabichi akkamiin laalaan kan gaafataman obbo Ibsaan dantaa uummata Oromootii jechaa maqaadhaa fi tarsimoo kamiyyuu taanaaniin dhaabbilee Oromoo wajjin wal dhageettii fi tumsaan kan hojjetan ta'uudha beeksisan. Inni gama biraa dhaabichi miseensota isaa kanaan dura dhimma garaagaraatiin addaan bahaniitiin turan akka gama dhaaba isaaniitti deebi'aniitiin Oromoo waliin tumsaniif waamicha dhiheessuudhaan wal qabateetiin gaafii ka'eef bakka lamaa sadiitti addaan bahuu dhaabichaa walitti fiduudhaaf hojii hojjetamaatiin jiruu fi tokkummaa dhaabbilee Oromoo ijaaruudhaaf adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu maal hojjetaa jiraan illee gaafatamanii jiru. Obbo Ibsaa Nagahoo illee asirratti rakkoolee kanaan dura darban walitti bu'iinsaa fi mufiillee dhiifama walii gooneetiin dantaa uummata Oromootiif jecha araaraa fi nageenya buusuudhaaf dhaabni keenya qophii qabaa jedhan. Cabiinsa heerallee ofii walii goone gama keenya godhuu barbaadne sirna ala jaarmaa kanaa gadi ba'aniitoo maqaa dhaaba kanaatiin of jaarre kan jedhan waan jiraniif sirni suni homaatii miti cabee jira innee wajjin haasawu jirra. Ammallee hin goone tokkummaa Oromooti jechuun Oromoon tokkoomee jira xiqqa sharakootu jira bakka kana dhaabota siyaasaa kana tokkoomsu irratti. Itti fufnaa abbootii gadaatiif himnee jirra nu gaafatanii jiranii eega dhufne yeroo gabaabaadha waan baay'ee hojjenne. Ibsuma kanarratti. Koreen hoggansa ol'aanaa adda bilisummaa obbo Daawud Ibsaatiin hogganamu gama biyyaatti galuudhaaf deemu simatullee hundeeffame hojitti galuu isaallee ibsameetiniin jira. Koreen kuni nama 12 kan of keessaa qabu yoo ta'u hojiilee hoggansa kana simachuu fi wantoota hundayyuu taasisuu irratti koree xixiqqaa gama gadiitti illee hundeesseetiniin hanga godinaatitti caasaan kan diriirfame ta'ullee dubbatamee jira. Walitti qabaan koree kanaa Dr. Bulii Ejjetaallee akka ibsanitti hoggansa adda bilisummaa Oromoo gama biyyaa galuuf simannaa cimaa fi seera qabeessa isaa taasisuudhaaf hojii bal'aatu hojjetamaa jira jedhanii jiru. Hoogganni olaanaan yeroo dhiyoo keessatti biyya seena. Yeroo hoogganni olaanaan biyya seenutti simannaa guddaa uummata Oromoo bakka bu'uu danda'u guddina Oromoo fi kabaja Oromoo mul'isu qopheessaa jira. Sanarratti uummati keenya kaka'umsaanii jaalalaa fi fedhii guddaan akka inni eegaa jiru ni beeynaa. Sana bakkaan ga'uuf koreen sadarkaa Oromiyaatti hundeeffamee wanta kana bakkaan ga'uuf halkaniif guyyaa hojjetaa jirutu jira. Koreen sun oofishalii kanaan dura hojii jalqabuusaa jira. Koreen kun akka ibsetti tumsa garaagaraa sirna simannaa kanaan taasifamuu fi kanneen birootiin walqabateetiin sadarkaa godinaatti koreeleen kan dhaabataa jiran yoo ta'u hawaasni burjaajii dhimma kanaan walqabateetiin sadarkaa dhuunfaatiin namoonni dhufaniitiin uumuu danda'an irraa akka of eeggatullee waamicha dhiheessanii jiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif qindaa'e Muktaar Jamaal Finfinnee.